wal ijaarurra wal qindeessurra wal tokkummeessurraayyuu bara kana kanaasamaa jirus kan mul'ataa jirus bara kana qofaa miti amma nuti guddannee argaa jirrutti bittinneessuu kanatu yookaan diiguu kana baay'ata. Irreecha jechuun namni waan salphootti ilaala. Sanii fi amantaa walitti fiduu hin qabu. Sanii fi siyaasa walitti fiduu hin qabu. Siyaasni kophaa of danda'ee jira. Amantaan mataa ofii of danda'ee jira. Kun maalidha? Aadaadha. Irreecha jechuun duudhaadha. Kata galateeffannaa Rabbiiti. Waaqa kan keetti galateeffachuuf achi dhaqa. Amma tokkoffaa wanni hubatu qabu namni achi keessatti. Oromummaa namni namaan kan nu bara. Yeroo tokko maaltu mul'ata beektaa akkanatti mul'atutti Oromummaa duwwaa miti namni waan hojjetu keessatti quuqama qabaachuu qaba. Quuqamni hin jiru si keessa hoote bafeessumaatiin qabdu wanti Oromummaan hin jiru Oromummaan kee zeeroodha jechuudha. Inni wal dhageenyu wal hubannu kun nummaan nu fayyada malee wanta nu miidhu tokkos hin qabu. Dhaloonni garee borullee akka of ta'u akka ejjennoo qabaatu akka quuqama qabaatudha. Oromummaan ani Oromoodha jechuu qofti bu'aan buusu. Nooruu akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin booda deebinee wal agarreerraa har'a immoo keessummoonni keenya keessummoota kanaan dura beektan Injifataa Ahmadii fi Gosaa Obboluuti. Gosaa Obboluugaa kanaan dura keessummaa biraas nuu fidee dhufuunsaa ni yaadatamaa. Gosaan Obboluu mana isaatti deddeebi'aa jira. Keessumaayyuu intala isaa Siifuu wajjiniin kanaan dura akka sagantaa addaa isinii qopheessinee taalentii ishee fi taalentii isaa taalentii abbaa fi intala laalaa turtanii har'as immoo waliin turtii goonaa gama garanaatiin immoo Injifataa Ahmadis waan akka koomeedii kanarraa nama fagaatee miti jarri lachuu Injifataanis kanaan dura turtii waliin taasisaa turre saniin akka itti gammaddan abdiin qaba. Har'as gaajara kana lamaa wajjin keessumaayyuu yeroo irreechati yeroo Oromoon kaabaa kibbaa bahaa dhihaa wal iyyatu yeroo itti wal arguudha yeroo baga waliin geessan waliin jedhuudha. Waan kanarratti bal'inaan haasofnaa irreecha. Ayyee kaa duraan dursee isinillee baga geessan jechuun barbaada. Ayyee baga waliin geenye. Galata kee yaa Rabbi kan baranaa geenye bara gereetti nu gahi galata kee dayi. Galata kee dayi. Yaa Rabbi galata kee yaa Rabbi kan baranaa geenye bara gereetti nu gahi galata kee dayi. Galata kee dayi. Elelel. Kana fakkaata. Irreechi waa hedduudha. Waa hedduu of keessaa qaba. Maaltu jira seetan ka irreecha irratti yeroo tokko jaaladheen ture. Sirba irreechaa barreesseen ture. Sirbichi maal jedha seetan? Yaa bashaaddu fulbaanuma yeroonsa irreecha arsadii kottu bushooftu. Kabaan jedhu kibbaan jedhu nu shubbisaniira gada badaa nama siyeessu. Ajaa'iba kan kee kuni lammiin adda ta'ee maali garaa kasi jabeessu. Ererirraan gadi ilaali nu mul'atti magaalaan bushooftu. Aadaa fi duudhaa anasi barsiisa. Odaa nabee gaddisasaa jalatti kootu jedha wantichi ka intalittiin aadaa kana baay'een jaalattu. Seenaa kanas hin beektu. Barsiisuuf yaalan ture. Garuu naaf hin milkoofne. Mee Injifataan immoo sirra fuudhuuf yaala. Injifataan gaa mucaa Harargeeti. Duratti kantiibaa Harargee kana ture jedhanii amma immoo kantiibaa magaalaa Koyyeeffacheeti jedhu. Isa qofaa miti anaafillee kantiibaa ture. Irreecha kanaan wal qabatee ka Injifataan aadaa duudhaa eenyummaa maalummaa Oromoo kana nama baay'ee jaalatuudha nama baay'ee kabajuudha. Yeroo tokko waan irreecha kana ittiin deemu huccuu aadaa kanallee bituu jaalata. Waan ittiin deemu dhabeeti ganama obboroo ka'eeti yaa Rabbi gurraacha garaa garbaa qarshii kuma takkanaa kenni ishee ol sin gaafadhu jedhee Rabbi kadhata inuma kadhata. Kuma keessaa qarshii 50 hir'isnaan hin fudhadhuudha. Hin fudhadhu namichi wayii horuu maasaa qotaa jira. Namichi kuni dhuguma hin fudhanne jedhee qarshii 950 fuuldura lafa godhee namichi jala dhokata.
Injifataan ol jedhu qarshii 950 argata. Yaa Rabbi galata kee naa kennitee dee lakkaa'ee akkasoo jedhu 950. Yaa Rabbi galatoomii 50 boru itti naa dabaltaadhee gaafa inni achi qajeelu namichi kaatee dhaqee yee nama na 950 keessaa birrii 10 irrannaan hin fudhadhu hin jenne akkamitti fudhatte? Aboo ana Rabbitu naa kenne. Maallaqni Rabbi siin kennine asii kenne ana hin fudhadhu jechaa turte lafa godhee dheen namichi. Ingodo eden injifataan Rabbi tu naa kenne qarshii 50 boruun itti sii guuta jedhee jira Rabbi jedhee namichi mana murtiitti mata irratti bane injifataan mana murtii xaalayaa gaafa itti kenni itti geechu aboo jedheen ana hiyyeessa kana gaafa na himattu ati abbaa qabeenyaati namni sitti kolfa ani kotteedhaan si jala waan deemu ati abbaa fardaati abbaa bullooti abbaa sangaati farda yaabbattu keessaa farda tokko naa kenni suufii uffattu keessaa suufii tokko naa kenni walumaan dhaqna mana murtii jedheen mana murtii wal qabatanii waliin naqani akkamitti obbo Injifataa waan akkanaa raawwatta jedheen abbaan murtii kabajamaa abbaa murtii ani waan akkanaa dalagee miti namichi kuni maraatadha namichi kuni xiqqoo yoo ture suufiin kunis kiyya jedha fardi yaabbatte kunis kiyya jedha namichi kun sirrii miti kabajamaa abbaa murtii fardi suufiinis kiyya jedhe namichi kunoo kabajamaa abbaa murtii namichi sammuunsaa sirrii miti garuu isatti ergiseefi isatti ergiseef umarra namichi maal jedhe kabajamaa abbaa murtii bilisa jettani bilisa Injifataan bilisa jenneerra namichi maal jedheen beektaa Injifata ati dabaadha dabaa garuu galatoome jabaa ofii abbaa guddifata dandeettii arrabaa fi tooftaa situ narra qaba jedheen. Daba olfan nama sirukute eebbista barre nama waan rukute bakkata malee na rukunne na eebbise akkana egaa jabaa ofii namaa jabeeffataa jedhe dubbii dhuma isaan laalta takkaa hubaa isaan laalta malee garaa kana dhootteen laaltu yeroo laaltu kanaaf gosa obboluu fuulli isaa namatti hin toluu jedhan yeroo jedhan fuulli isaa immoo bareete jira beeka dhurbaan sigalee waanuma tuulama ta'eef jibban malee kanaaf itti cabsite abbaa kiyya waan akka rakkoon hin jiru naa jiraadhu ati ulfaadhu waliin lolina lakki wal lolaa jiru nu bakka wal lolan immoo araara dheeyna idduma wal lolan sanuu araara buufnaa nageenya buufnaa ati garuu jaarsummaa deemta jedhan duratti Harargeetti niitii barbaadu amma gaa waan biraa natti fiduu fi amma isan natti mee maali gosa waa'ee kiyyaa kana ittiin himinsiin hin jenne jaarsummaa deemaa niitii namaa gaafachuudha ammana nama guddaadha yeroo Harargeessan immoo jennaan asittis inuma shaqaqqaleen hojjetaa naan jedhe Ka yeroo Harargeessan jaarsummaa baay'ee deemaa garuu adeemu malee jaarsummaan xumuru jaarsummaan murtee xumura qaba osuma kokkolfuu gala waa barbaada kanumaan ammallee kooyyeeffachee keessatti jaarsummaa kana ni deema Oromoo kana mataa walitti ni fuudha walitti ni qaba garuu yeroo tokko tokko immoo ittimu arragaa naa fidhatte malee sodaata naa fidhatte har'a karaa waliin deemna gaazexeessan asitti waan hafuufi nu waliin hin deemu yaara natti bubbutaara ani amma Injifataa yeroo baay'ee haaluma reechaa kana Irreechi maaliin mee Injifataa naaf sirbi mee aduma irreechaa kana gaafan jedhuun ani tiyya sirbuu miti jedha beektaa tiyya sirbuu miti seenaa duudhaa safuu eenyummaa maalummaa barsiisuudha malee tiyya sirbuu miti jedha. Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii kottaa wal qabannee deemna irreechaa akkasii Oromoo sabni koo xiqqaa manguddoo baganuu dhuftanii irreechi waan guddoo. Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii baga siniin ga'ee walii galaanii kasinaa sirbatu baga geessan jechuun gamanumaan maal jechuun barbaada gabaabumatti irreechi akaakayyuu kiyya maal jedha beektaa irreechi hirree keenya aadaa keenya duudhaa keenya si gorsuu naan jedha beektaa yeroo waliin teenyu abbaa maalinni irreechi kun maalinni ilma koo ganna bacaqii gannaa boofni aantuunni wal hammatee waliin ba'a birraa hundi isaatu booqa birraatti gaafa ba'u gammachuu hedduutu namatti dhaga'ama gaafa kana tulluu ba'ee malkaa bu'ee yaa rabbi dachee kana uumte malkaa kana uumte tulluu kana uumte jedhee abaaboo qabatee
yaa mareehoo jechuun Mareehoo. Mareehoo. Hoo yaa mareehoo. Itti fufi. Itti fufi gaa. Harargeetti hin Haa jedhamne. itti fufi. Harargeetti hin Harargeetti jedhamu hin nasaamte jedhamu. waan ta'eef itti fufi. Wanni gaa harargeedhaan jedhamu kun aadaadhaaf. Naa galeera jechuun maarree. Eegaa itti nu fufi gaa nu siin nu eegale. Si'alaa qabaa irra naaf eebban. Eebbadhaa fi aanaa si'alaa qabna. Itti nu fufi. Ayyeeka. Warra tuulamaa kana wannaan jaaladhuuf kanumaa fi waan biraatiif itti naaf fufi baay'ee. Jaalala keellee nagarree. Seenaan irra waraabbataa jaalala kee kana. Seenaan naaf qannuu kan kee boru duun kan kee waan hin oolamneef egaa. Eebba namni gabaabaan kun baay'ee seenaa danda'a jedhamee akka sakaakayyuun kiyya gaafa dubbatu nan dhagaa beektaa namni gabaabaan kun. Sassatamuu maalutti ni mure. Ni sassata. Ni qusata waan ta'eef. Yoo miti. Mee aadaa Harargee keessatti amma yookiin immoo akka godina Harargeetti irreechi bifa kamiin akka kabajamu ani amma hin beeku waan ta'eef kan tuulamaa booda itti deebina mee eebban injifataa irraa oduu kaan si maal sitti fakkaata? Natti tolaan. Anallee natti tola aboo baga sitti toleera. Yaa Rabbi gaana maal natti fuudheerra. Egaa duraan dursee asitti argamnee chaalenjii keenya nurraa fudhachuu keessaniif duraan dursee warra istiidiyoo kanaa galateeffachuun barbaada. Itti aansee ogeessa kaameeraa keenya obbo Boggaalee galateeffachuu barbaada. Asumaan halkanii guyyaa roobaa aduun jedhu caamaa beelan jedhu dheebuun jedhu as keessa taa'ee waan kana nuu hojjechuu isaatiif hedduu galateeffachuu barbaada. Asumaanii itti aansee Oromoon aadaaleen Oromoon qabduu fi safuuleen Oromoon qabdu akka addunyaatti illee beekamaadha. Maaliifi hammataadha Oromoon hammataadha waan jedhamu sun durirraa ka'eeti malee ammaa miti. Garuu waa'een irreechaa waggaa 150 booda deemee har'aan tana biyya kanatti nu argamuu isaatiif takkaa'u bakka qe'ee isaa ganamaa sanitti deebi'uu isaatiif ani waaqan galateeffadha malee namaa miti. Maaliifi Oromoo aadaa isheerraa dhiibamtee turte. Maalummaa isheerraa dhiibamtee turte. Innaa qabeenya isheerraa takkaahu lubburraa hanga lukkutti illee dhabdee turte. Kana ammoo itti cabxee ilma itti dhabdee qeesii itti dhabdee sheekii itti dhabdee dargaggeessa biyyaa lafee dugdaa kan ta'an meeqaatama itti dhabdee barattoota itti dhabdee barsiisota itti dhabdee har'aan tana deemtee as geesse. Galanni kan waaqaa haa ta'u ammallee irra deebi'eeti. Kanaaf maal jechuu barbaadeeti irreechi nageenya. Irreecha jechuun nageenya. Isa namni hammaan tana fidee asiin amantaa fakkeessee asiin ammoo gara siyaasaatti dhiibee waa bocoluu miti irreecha jechuun. Irreechi kan mootummaa sii miti, kan lafa tanaatti sii miti, kan ilma namaatti sii miti, kan eenyuti kan waaqati. Waaqa san galateeffachuudhaaf argama Oromoo yeroo bakka sanitti argamu jechuudha. Waaqa ganama isa uume kana. Amantiin bara deeman nutti dhufte nuti amantii yeroo itti dhufnutti amantiin nutti dhufte. Garuu har'aan tana duudhaalee kaleessaa, aadaalee kaleessaa san dhiibee dhabamsiisuudhaaf diinni halkanii guyyaa kaachaa jira. Waan biraadhaa miti. Sababni miidhama keenyaa bareedina keenyaaf miidhagina keenyaaf malee waan biraadhaa miti. Oromoon bareedina qaba. Lafti isaa bareeda. Maalummaan isaa bareeda. Eenyummaan isaa ni bareeda. Sigalee isaaf Oromoon har'aan tana kan irreecha waa'ee irreecha irraa dhiibamuuf irreechi eenyuun ilaalchisu. Bakka sanitti nuti ammoo maal ta'uu qabnaadha. Kaleessa abbootiin keenya itti miidhamanii itti cabanii hayyoonni meeqa itti dhabamanii asiin nu gahan har'a akka dargaggeessa biyya kanatti nuti dhaabbannee gahee akkam taphachuu qabna. As keessatti amma ni fashaleessina hojjan hin danda'an. Garuu booressuu danda'an. Waan booressuu danda'amu san yoo garamiin guruu dandeenya. Sochii akkamitti guruu dandeenya. Ilaaf ilaameen wal dhageenye kun salphoodha. Isa gandarraa kaatee manarraa kaateeti nageenya kee eeggatta. Dura nageenya mana kee keessaa. Mana kee keessaa kaatee irreecha san akkamitti akka irreeffattu. Akkamitti tasgabbiin baatee akka galtu. Akkamitti akka ilmaatii fi waatii teetiin waliin baatee galtu. Nageenya dursitee keessaa akeeka. Isaan diinni achi amantii fakkeessee bocoluu miti. Amantii fakkeessee ammoo wanni sooshaal miidiyaa adda adda irra deemaa jiru waan hedduu namatti dhagahamuudha. No kanaan ta'uu qabu waa'een irreechaa adda inni kophaadha.
eenyuyyuu ni ilaalchisu ammas. Kan ilaalchisu maalidha? Tokkummaadha. Tokkummaa gaafata. Tokkummaa yeroo gaafatu kanatti nuti hoo akkamiin tokko taana? Akkamiin wal dhageenya? Akkamiin wal obsina? Akkamiin wal gorsina? Akkamiin wal abdannee socho'uu dandeenya kan jedhu. Kanaaf maal isiniin jechuu barbaadeeti? Miidhama kalee miidhamne san har'a sitti deebi'uu hin qabnu. Har'a yeroo kanatti hagam takkallee galmaan ga'uu baannu isteeppii takka deemnee jirra. Waa'ee Oromummaarraa, aadaalee keenyarraa, waan kalee sanirraa bakkatti deebisaa deemuu keenyarraa isteeppii takka deemneerra. Garuu isteeppiin lammataa maal ta'uu qaba? Isa wal sodaachifnuu miti, isa wal hokkifnuu miti. Wal abdannee, wal hammannee, wal sossobnee yoo rakkoo qabaannee har'a maraataa miti. Caphaan illee nu wanti qaba nu biratti gatii qaba Oromoon jechuudha. Oromoon maraataa miti kan cabe kan naafeewu nu madditti gatii qaba. Maaliif lakkoofsa nuu guuta gaa? Miliyoona 50, miliyoona 60, miliyoona 80 kanaa miti. Dhibbaa oli miliyoona dhibbaa oli amma Oromoo yoo dhugaan halaallu ta'e. Garuu 60tti kan gabbutee ilaalu maali beektaa? Hoshira diinati. Akka kootitti gaa. Akka injifatatti kun. Garuu Oromoon sanii oli malee wanni amma miliyoona 60, 50 jedhan kun waggaa 6 darbee dura. Garuu Oromoon har'a lakkuun dhalatti bara. 3, 4 taatee miliyoona dhibbaa wayii galle bara. Odoo kan wal lakkoofnu ta'e. Isa kana ammoo wal jajjabeessuu dandeettii qabna. Innaahi ganda keessaa kaanee manguddoo qabnaa, hayyuu qabnaa, beektota qabnaa, barsiisota qabnaa. Si galee isaan kana hammannee waan hin beekne isaanirraa barataa, aadaalee hin beekne isaanirraa barataa, waan biyya keenya hin faalleessine, waan eenyummaa keenya hin faalleessine, waan aadaalee keenya kakaleessaa san hin faalleessine dhaabbannee eegnee jechuu gaachana taanee ishii san akka galmaan geenyuuf. Oromoo aadaa ishiin ittiin himan. Eenyummaa ishiitis ittiin himan. Maalummaa ishiin beekti waan ta'eef. Qe'eenarra irreechaa dhaabbatte kun shintibeetii taate turte. Shintibeetii Oromaa nu tuffachuurraa kun tuffii san keessaa baanee irraa. Maaliif? Oromoo biyya bulchaa ragaa. Yeroo Oromoon biyya bulchu kanatti nuti amma yeroo hedduu maaliif waa balleessina beektu? Tuffiidhaan waa balleessina. Bari inni uumaan beeku, bari inni nan ga'u, bari anaatu isarra beekaa. Noo acha keessa jiraachuu hin qabnu nu matuma jiru kanaa mataa dadhabaa kana walitti finnee gaafa jennee walitti finnee jechuudha tokko taanee boqqolloo hin beektu boqqolloo takkaahu kuusa kan jedhamantu jira. Kuusa kana fiddee gaafa mataa walitti hiitu callaa baay'ee waan qabu fakkaata. Hin laalu malee namni. Fiddee gaafa hiitu wayiitiin mataa walitti hiitu waan guddaa garuu battalatti yoo ilaaltu gargar hogga ishiin dhaabbatu yoo ilaaltu waan salphoodha. Muka takkaatu dhaabbata boo callaan baranaa kun hin jiru jedha namni. Gaafa ammoo walitti tokko ta'ee addeebi'e waan baay'eedha. Akkas ta'uu qaba Oromoo mataa gaafa walitti qabatee diina dhoowwachuu danda'a. Ammoo kan hin kaasu nama irreecha qofaa miti. Aadaalee keessa fuulee kan ittiin eeggattu maalidha yoo jette maali? Tokkummaadha. Wanni mootummaa yeroo hedduu irra deddeebi'ee tokkummaa ijaaramaa wal dhagaa wal obsaa wal gorfadhaa kan inni jedhu waan biraadhaa miti. Kara saniin diinas dhoowwachuu dandeessa qolachuu dandeessa. Waan jaaramee tokko wanni naannessu hin jiru. Isinii galee kanaaf maal isiniin jechuu barbaadeeti irreecha waggaa 150 booda nutti deebi'e kana nuti akkam goonee dandeenya. Namichaatu manguddoo biyyaati hayyuudha. Nama araarsaa iddoo adda addaa irra deemee nama araarsaa kana gaa tokko gorsee dadhabee namni beektaa sadiirra nama gorsu biyya kanatti. Sadiirra nama gorsu odoo sadeen kana gaafachi guutu aboo jedheen takkarrallee lamarrallee sadii si gorsee dadhabee jedheen kana booddee jedheen mucaawwaa balleessaa miiree gadi hin taa'u hin gorsa ilmummaa isaa kanarra si gorsuu hin danda'u jedheenan isan nama biraatu araarsu akkamittan si dadhabee jedheenan
Isan nama biraatu biyya keessa deemee araarsu si akkamattan dadhabeereeti kana booddee sin araarsu bakka badii kee ofiif itti gaafatamtaa jedheen. Kana gaa gurbaan dhaqee waa balleessee ganda namaati waa balleessee dhufee jennaan aboo jedheen. Ammallee waa balleessitee dhuftee miti jedheen jedheen. Bakka namichi sii qophaa'e gaa'e qophaayatis jedheen du'aa qophoofte. Akkamitti boo qophaa'e kan kana booddee si araarsuu hin danda'u lamarra sadii si gorsee dadhabee kana booda afur guutee si araarsuu hin danda'u jedheen. Barsilaa osoo takkittii san gorsee irra dabru ta'e mucaanis waan san ni dhiisa inninis manguddummaa isaa san maal ta'a hin cimsata jechuudha. Kana itti dhiibnan namichi eega gaabbaan kiyyaa'uu nagate ka biyya keessa deemee nama araarsoo ana jibbee dhiise ammaal ta'uu qaba jedheeti fuudhee ofirra raase. Gamada achi fuudhee of hidhee morma isaa gixxim godhee mukatti of fannise of ajjeeseera. Kana aboo mucaa maaltu ajjeesee jedhaniin. Bara abbaan isaa akkana jeeni jennaan eega gaabbaan kiyya na dadhabe ormi waan naa hiluun qabu jedhee of rarraasee. Kana doo mucaadhaa hayyicha kanaatu itti gaafatamaa jedheen. Manguddoo kanaatu itti gaafatamaa jedheen. Manguddicha maaliif itti gaafatamaa godhan beektaa? Osoo takkittii san irra darbeefi hanga sadii si gorsee kana booddeen jiru gorsee gaafa jedhuun san takka irra kutee gorsee mucaan kunillee galma ni gahaa jedheen. Anillee ammoo manguddummaan kiyya sun caalee argama malee silaarra hunnutti hin dhufuu jedheen. Isheen jechuudha eega hidhame booda hidhamuu isaa of argee miidhamuu isaa of argee miidhamni gurbaadhaa isa miidhee jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti? Miidhamni gosaadhaa ana miidha. Miidhamni eebbaa keenyaan ana miidha. Nuti waa wal miidhu san ofirraa eegu. Amantaa wal qooduu dhiifne, lagaa wal qooduu dhiifne, gandaa wal qooduu dhiifne Oromummaa namni nuun kannu. Oromummaa namni nuun kannu otoo itti beekna waan akka warqeetti bakka. Namni waan laaftuutti ilaala bara. Hamaafamii san keessaa baanee mataa walitti qabachuun barbaachisaadha. Irreechas bifa saniin tokkummaa keenya eenee bifa nama boonsu tokkoon bifa eenyummaa keenya boonsuun bifa tokkummaa keenya mul'isuun akka gaggeeffannu jechuu barbaadetti. Naaf galaa waan baay'ee gaarii kaaste tokkummaa kan jette sun keessumaayyuu yeroo irreechaa kana kan mul'atudha. Oromoon amantaa musliiman jedhu pirootestaantiin jedhu yookaan kiristaanan jedhu waaqeffataas hin jedhu. Oromoon oromummaa isaatiin kaabaa kibbaa bahaa dhihaa giddugala iddoo tokkotti guyyaa itti ol yaadee ol arguudha. Tokkummaan ibsituun tokkummaa immoo kana caalan jiru. Kuni cimee itti fufuu qaba. Akkuma walii galatti waa'ee irreechaa yoo kaasne irreechi qorannoon tokko tokko akka jedhutti yoo xiqqaate waggoota 3,000 dura before Christ dhaloota Kiristoosin durallee si galee akka lakkoofsa ammaa kanatti waggoota 3,000 durallee akka kabajamaa ture. Garuu immoo gidduu gidduutti akkuma ati amma kaaste chaalenjoonni tokko tokko hin dhabamanii Oromoon Bishooftuu qofa irratti osoo hin ta'in yookaan immoo iddoolee amma bebbeekaman qofatti osoo hin ta'in qe'ee isaati irratti illee laga isaati irratti illee si galee irreecha amma ji'a kana Oromiyaa guututti ni adeemsifama jechuun ni danda'ama. Iddoo tokko tokkotti laafuu mala si galee. Kun egaa akkuma ati amma dura kaaste yeroo achitti wal argan hawwii waliif qooduu waan baay'ee waliif qoodu yeroon isaatu yeroo abaaboon itti abaaboo yeroo abdiin itti mul'atu yeroo margi margee waan baay'een Oromoon immoo wanta kana ibsu marga sana qabatee iddoo jiidhatti yookaan tulluuttis ta'uu mala. Kanaafuu Afrikaa irratti Oromoon kanaan beekama. Biyyoonni Afrikaa tokko tokkoyyuu waan kana sheer kan godhan jiru. Fakkeenya Keeniyaa yoo deemte Keeniyaa Oromoon jira. Oromoon ni jira. Oromoota achi jira wajjiniin warroonni kabajan ni jiru. Warri Oromoon taane nan Oromoollee warri ta'an jechuudha. Kanaafuu uummanni guddaan kun yeroo itti wal arguudha. Si galee yeroo uummanni guddaan kun itti wal argu tokkummaan kana caalan jiru. Garuu akkamitti haa kabajamu
akkamitti itti adeemamu wantoonni nageenya booressan wantoonni tokko tokko jiru waan baay'ee jira. Gama biraatiin gara hora Finfinneetti immoo yeroo deebinu akkuma sila naaf kaaste gulana gosaaf carraa hin kennina. Gara hora Finfinneetti yeroo deebinu akkuma sila anis kaasuuf yaale irratti hundaa'e Oromoon sababa garaagaraatiin irreecha laaffisaa dhufeera. Irreecha qofaa miti. Aadaalee isaa sababa garaagaraatiin aadaa baay'ee aadaa mimmiidhagoo sababa garaagaraatiin dhiibbaa garaagaraatiin tuffii garaagaraatiin dhiibamuudhaan waan baay'ee dhabeera dhiiseera. Fakkeenyaaf amma hora irreecha hora Finfinnee kanarratti gosoonni yeroo sanasitti kabajataa jiran Finfinnee naannawaa kana amma baay'inaan hin jiran yoo akkas gadi babbaatefa malee yoo baates wanta wal makee waan muraasa argita sii galee. Aadaa dhabuun, duudhaa dhabuun, wanta si ibsu dhabuun, wanta walitti si fidu gaafa dhabaa deemtu argite sababa irreechatiin wal arguun eega jiraate irreechi gaafa laafaa deemu immoo Oromoon maal ta'e walirraa fagaachaa deeme jechuudha. Wanta walitti nu fidu tokko gaafa dhabaa deemnu irreecha si dhabamuunsaa fakkeenya gosoota naannawaa kana jiran galaan dabalatee kan biroos waan baay'ee kaasuu dandeenya. Achi gubbaarraa kaastee akkana hoo gadi buute eegalee warri sun amma jiru baay'inaan hin jiran jechuu dandeenya. Baay'inaan hin jiran jechuu dandeenya. Kanaafuu irreecha dhabuun waan baay'ee nu dhabsiiseera. Garuu eeyyama rabbii ta'ee dubbiin bultee bakkatti deebi'uun ishiin hafuu waggoota 150 booda immoo akkuma jedhame deebi'ee dhufeera. Yoon dogoggoruu baadhee akka lakkoofsa biyya kanaatti 2011 waan irra deebi'ee jalqabe natti fakkaata. Yeroo sangaa wanti cabee bahe jechuun in millions Oromoo kan argame gaafa 2011 sana yookaan 2019 natti fakkaata. Rifoormii ta'eetu bahe. Akka warra adiitti. So yeroo san yeroo dhufu hawwiin jiru jijjiiramaa wal qabate jechuudha. Oromoon waan hawwaa ture waan itti dhabaa ture yeroo sanasitti irreecha irreeffachuullee miti jechuun exaggerate gochuuf osoo hin ta'in afaan Oromoo Finfinnee keessatti dubbachuun saalfii ture jedhamaa waan tureef suni cabeetoo immoo Oromoon deebitee wal agarte hora Finfinnee kanarratti jechuudha. Egaa deebi'ee wal arge immoo 2011 akkasitti kabajamee haala namatti toluun 2012 immoo tenshinoonni garaagaraa jiru natti fakkaate political tenshiniin jira. Sana booda immoo 2010 gamisa isaarratti koronaan wanti jedhamu dhufee sababa sanaan xiqqoo gadi bu'e natti fakkaata 2012. 2013 immoo dubbiin 2012 irraa 2013tti ceete wayii jirti. Akkuma political tension akkuma jenne koronaanis hin laafne. I think naaraa namoota muraasa eeyyamameefi. Kuma shan kan hin caalle kabajee ture. Egaa hora Finfinnee kanarratti wantoonni chaalenjiin ammas jiru jechuudha. Chaalenjiin jiru. Sodaa chaalenjii sanaatiif immoo baay'een uummataa yeroo tokko ol ka'a yeroo tokko gadi bu'a jechuudha. Sana booda immoo bara 2014 mooroof fooyyee dhufe namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman ammas akkuma bara 2011 san 2015nis haala saniin kabajamaa jira Finfinnee irratti kan baranaa immoo geenye ilaalla waan gaarii akka dhufu nan hawwa. Gosaan kanarratti maal jettu? Egaa anis kanarratti sirba tokko jira. Yaa mishingaa ati baala kee laalta boqqolloon itti nakatee kaartaa akkas jedhanii sirbu. Kana jechuun maaliifi? Boqqolloon itti naqate kaartaa. Kana jechuun maal jechuudha? Gabaabumatti jechuudha. Baay'ina keenya yookiin adda faca'uu keenya laalla yookiin immoo san wal komanna malee aadaan keenya safuun keenya duudhaan keenya eenyummaan keenya akkamitti laafaa jira kan jedhu irratti namni hojjete siin jiru aadaa gaafa jedhamu aadaan kun maal inni kasiin jedhu jiru duudhaa gaafa jettuun duudhaan sun maal inni jedhe adda baasuu kan hin dandeenye jira. Baalamiyyaa kiraariitoo irreeffattu galtaayaa kiraariitoo abdaariikoo ni muufattaa wal komattaa jedha. Maal jechuu barbaadetan hayyootuma gara abbootii gadaas gaafa dhaqxu muudama irratti wal komachuu jira wal abaaruu jira malkaa irratti illee goomiidhaan irreeffachuutu jira
tulluu irratti illee akkasitti gaafuma korma qopheessanii morma buusuu irratti wal komiitu jira, wal tuffachuutu jira, wal salphisuutu jira. Waan akkasii kana namicha wayittu karaa deemaa jira. Daa'ima xiqqaa tokko arga. Akkam bultee ilma koo jennaan sirni gadaa Oromoo yaa galatuu jedhaan daa'imichi. Jaarsichi baay'ee gammadeeti. Ilma koo gadaan Oromoo meeqaa jedheen daa'imaan 18 ati badiin qabdu yaa ilma koo sirna gadaa kan si barsiisuu dide abbeetii jedhee bira darba jaarsi. Kana jechuun maaliifi dhaloonni xixiqqaan kun maalirraa bara gaafa isaan akkasitti tulluu irratti wal tuffatanii wal komatanii tokkummaan osoo hin jiraatin jaalalli osoo hin jiraatin waa qophaa'ee sanillee waliin nadhamanii galu. Hayyoota biras xiqqoo rakkoon akkasii kun ni mudata. Hayyuu jechuun dhaloota kana mataa walitti fidee aadaa, seenaa, eenyummaa barsiisuu kun ofummaan akkasitti teechisee wal gorsuu, wal hubachuu osoo qabu wal abaaruu fi wal tuffachuun kun maal ta'e hunduma keenyayyuu laamshachaa laaffisaa deeme waan ta'eef jechuudha. Gara fuulduratti maal ta'uu qaba gaafa jenne gaafa hayyuun qajeele, gaafa inni seenaa beeku qajeele, gaafa inni abbaa gadaa qajeele, dhaloonni waliin qajeela, dhaloonni abbaa gadaa duuba ta'ee hayyoota duuba ta'ee aadaa ofii, safuu ofii, duudhaa ofii, eenyummaa ofii utubuun waan rakkisuu miti. Inni rakkisu yeroo baay'ee amma waa baay'ee argita. Amma irreecha naannoo jiran gaafa deemtu wal goomachuu fi wal komachuu irratti waa baay'ee argita gaafa tilmaamtu. Wanta akkasiisan immoo diinni waliin deemtee nu fakkaattee komii keenya kana wal tuffachuu keenya kana gaafa to'attutu jira. Kanaaf maal jechuu barbaadetan gabaabumatti abbootiin gadaas hayyoonni jiranis duudhaa keenya irratti safuu keenya irratti muufillee qabaatan wal komiillee qabaatan guyyaa saniif bifa jaalalloo ta'een bifa tokkummaa qabuun bifa wal dhagahuu qabuun bifa wal hubachuu qabuun guyyaa san kabajuun dirqama jechuu barbaadetan. Gama amma irreecha Finfinneetti gaafa dhufummoo ani xiqqaa ta'ee Finfinneen guutummaan isaa mana darbee argita. Adaadaa wayiin qaba Finfinnee irraa yeroo sannan dhufa. Algee yookiin qaaccaa jedhamu kanatu baay'inaan jira. Naannoo garanaa kana wanti jiru hin jiru. Naannoo garanaa jira. Naannuma saniyyuu mana tokko asii kuttee qote bulaanis jira asii kuttee lootee keessa dhaqxa mana dhaqxu san. Kuwaasii irratti taphachuudha loonii hoolota kana ro'oota kana irratti horsiisu. Namoonni yeroo san jiran hayyuu hedduun beekaa nama jidduma kana keessa hayyoota akkasii bira deemnee seenaa qo'achuu. Jarraa 100 dura maaltu ture? Ergasiillee maaltu ture? Irreechi Finfinnee akkam ture? Aadaas kan bartu, seenaa saniin duraas kan bartu hayyuurraa malee ilmi abbaa booda dhalatee yoo kitaaba qo'ate yookiin immoo yoo hayyuu qo'ate malee seenaa beekuus hin danda'u, baruus hin danda'u. Garuu kan baru hayyoota naannoo sanarra jiran inni deemee seenaa qo'atu, seenaa baraa, seenas ni beeka. Micaa wayii jira Sidaamaa Waashaa Ayyaanaa jedhama. Ayyaanaa jedhama michichi micaa wayii jira. Ayyaanadha maqumti michichaa. Hiriyaa koodha. Seenaa saayikilii qaba. Saayikiliidhaan deemee hojii ofii dhiisee seenaa qo'achaa ture. Isa amma isa dura jalqaba Sidaamaa Awwaash jedhamu amma Siidaa Awwaash jedhamu jalqaba burqaa raagoo akka ture. Irreechillee naannoo san akka ture. Irreechi naannoo sanii bifa ho'aa ta'een uummanni naannoo sanii akka kabajaa ture. Booda garuu isuma waa tokkoon dhiibbamee irreechi suni akka hafe qo'achaa ture michichi sun. Gama aadaa fi turizimiitiin illee aadaan suni akka deebi'u irreechi naannoo sanii caffeetumaatiin wal qabatee akka deebi'u baay'ee deemaa ture. Yaa deemu malee gaafa deemtu tokko namoonni muraasni cinaa dhaabbatanii yoo si tumne yoo si deeggarre sirrii jedhe aadaan kun nuuf deebi'uu qaba inni jedhu hin jiru taanan kophaa kee deemtus baatus buutus waan taasistus waan fiddus hin qabdu jechuudha. Maaliif amma irreechi akka naannootti kabajamu caffeetumaati malkaa teeteeti kan sirriitti ni kabajama jedhamu kanaadha irreechi naannoo irratti kabajamu. Asis boolee bulbulaa ni kabajama.
Asis karaa dongoraa caffeetti ni kabajamaa iddoo arfan tokko kanarra hin caalu. Irreechi garuu iddoo baay'eetti kabajamaa ture. Sanirraa kan hafe irreecha tulluuti. Irreechi tulluurree bakka baay'eetti kabajamaa ture. Innis kan waa garaagaraa irra dhaabanii taabota irra dhaabanii aadaan tulluu irreechi sunis hafee jira. Iddoo baay'eetti kan hafee jira. Sababuma kana wal qabatee jechuudha. Kunis maal inni harcaatii fi wallaga'uu wal hubachuu dhabuu keenya santu kana fidee jechuudha. Akkuma injifataan kaasee egaa injifataan yeroo tokko hayyuu caalaa haasaa beektaa anummaan jechoota isaa gaafan waliin ta'u yeroo baay'ee akkatti hin dubbatu. Hayyuu miti deema. Hayyuudha. Yeroo baay'ee dubbatu. Yeroo baay'ee dubbatu. Gaafa dubbatu qaba. Ani immoo waan isa dubbisu nan beeka waan ta'eef jechuudha. Akkamitti akkan dubbisu nan beeka. Itti nuusee. Hangan dubbisutti garuu nan dhaga'u. Yeroo aboo namni kun irfoonii gurrarraa qabamoo akkam nan dhageenya jedhee akkas jallifadhee ilaalu hunda jira. Maal injifata sitti dubbataa jira gaafan jedhu waa wayiin yaadaa jira. Isuma Oromoo kanan na rakkisaa jira. Mee isuma Oromoo kana akkamsi rakkisaa? Waluma ta'uu kana. Oromoo iddoo baay'eetti lagaaf gandaan jijjiiran kana akkamiin finnee tokko taasisuu dandeenya? Akkamiin wal utubuu dandeenya? Akkamiin tokko ta'uu dandeenya? Tokkummaa faarsuu qofa yoo ta'e suni bu'aan buusu. Tokkummaa faarsuun hanga har'aatti tokkummaa sirbuun alatti tokkummaa argeen beeku anillee hin argine amma sagantuma garaagaraa irratti sagantaa waa tokko walitti finnee waa tokko dhaabuudhaaf isuma jaarmiyaa yookiin immoo walitti dhufeenya Oromoo kana waa tokko diinagdee biyyattii kana yookiin Oromoo kana utubu dhaamna jedhamee gaafa namumti 150 walitti dhufee gaafuma utubamee maal ta'e alma waliin utubde kana kan diiguudhaaf kaatu kan diigee bittinneessuudhaaf kaatutu jira. Amma yeroo baay'ee awsoo ni dhaamna. Dhaamnee waggaa tokko bifa bareeda ta'een yoo hojjenne waggaa lammaffaatti bittinneessanii argita. Waldaan garaagaraas ni dhaabbata. Aartiidhaan wal qabatee jechuudha. Ni dhaabbata garuu ammamuu osoo hin tarkaanfatin bittinneessu. Maalinni injifataan waa tokko gaafa itti dadhabee kalaqasaatis ta'uu danda'a. Waldaa sirna gadaas ta'uu danda'a. Waldaa aartis ta'uu danda'a. Waldaa duudhaas ta'uu danda'a. Suni gaafa injifataan namoota 5-6 waliin cimee waan san itti dadhabee waggaa tokko lama itti fudhatee hundeesse waggaa tokkoon booda isuma hundeeffamee cimee beekamtii argate kana diiganii jigsanii gaafa kana maaltu dubbatama Oromoon waliin galu Oromoon waliin dhagahu waan ta'eef milkaa'u waliin hubatu waan ta'eef waliin dhaggeeffatu waan ta'eef jedhama waan akkanaa kana. Baay'ee wanti diigamu kun wanti diigu kun ijaaruurra wal qindeessuurra wal tokkummeessuurraayyuu bara kana kanaasamaa jirus kan mul'ataa jirus bara kana qofaa miti amma nuti guddannee argaa jirrutti bittinneessuu kanatu yookaan diiguu kana baay'ata. Sanarratti rakkinni jira. Garuu ani amma Oromoo kanan dinqisiifachuu barbaadu maaliif seete? Chaalenjii kana hunda keessa darbee waa'ee isaa gatuu dhabuunu ispeeshaalii waan akka irreecha fakkaatu kan addunyaan ittiin isa beektu kan akka sirna gadaa yeroo kun hunduu irratti hojjetamu gama amantaatiin gama siyaasatiin gama namummaa isaatiin yeroo wanti sun hundi irratti hojjetamaa turetti ammas hojjetamaa jirutti waan isaa osoo hin gatiin ilaa hin qallatte malee hin cite kan baay'ee appreciate godhu kan baay'ee natti tolu jechuudha. Wanti qallatee yeroo immoo opportunity argatutti fudhachuun isaanaaf. Oromoon chaalenjii sana hunda keessa darbee waan kana qabatee asiin ga'uun boru mashakkiin qabu wanti hunduu akka gaarii ta'u jechuun addunyaa irratti waanuma akkanaatiin mul'ata. Oromoon immoo kanaan beekamaadha. Ispeeshaalii gadaa siistamiin akka diigamu waas gadaa siistam maaliin innumtuyyuu namoonni jedhan jiru bara asuma waggoota meeqa waliin jiraanne vaaliiwulas warri godhan jiru sii galee warruma asuma osoo wajjin jiraannu osoo lammanne qe'ee tokko osoo jiraannu osuma ollaa taanee jiraannu waa'ee Oromoo kana warrumti bishaan itti buusuuf yaadaa turan jiru sii galee hammana irratti hojjetamaa ture garuu sana keessa darbee as ga'uunsa
appreciate kan godhamu qabudha. Suni darbe immoo ammas waan haaraa dhufa. Challenge kamiyyuu keessatti Oromoon ofiisaa dursuu, of quba qabaachuu, waan isaa akkuma kalee qabatee dhufe. Dhaloonnis walirraa waan gaarii jaalala sheer goona. Garuu nuti jaalala waliin qabna. Keessumaayyuu immoo anamma na of kulchaati. Duratti Oromoon warra biraatitu Oromoo tuffata ture. Jechuun wal tuffiin jira. Sii galee akkuma kaasanii duudhaan Oromoo akka badu waan baay'eetu hojjetamaa ture. Kun immoo tuffii fi Oromoon hoo cimee eessa gaa akkam nu godha sodaan jedhus jira. Sii galee duratti waan sanatti ture. Har'a garuu Oromoon waluma tuffata ofuma isaati. Sani ani maal si kaasuu barbaade beektaa abbaan kiyya yeroo baay'ee naan jedha maal fakkana naan jedha obbolumaaf akkana naan jettaan jedhaan. Kan ayyaantu meeqa aadaa kana gataa jedhamee sirna dargii keessaa itti reebamee itti qe'ee gadhiisee itti dheechee ati har'a faranjiin ta'a jettaa naan jedha. Maaf akkas jedha gaafan jedhu marga qabatee gaafa birraan yoo bari'u marga qabatee yeroo sanyiin ba'u aadaalee afe keessaa amma aadaan Oromtichaa keessaa wanti maatiin kiyya kabajaa ture amma wanti yaadadhu. Gaafa sanyiin misira minaan hangafti garbuudha miire gaafa minaan dura bahu garbuu misiratu ba'ee faca'a baaqilaan illee akkasuma misirri jedhamu kuni dogogoo jedhamu kana isa tokko akkasumatti cufameet hin taa'a yeroo sanyiin bahutti humna qotiyoo jedhame wanti hundi qophaa'ee dhadhaan qophaa'ee wanti hin qophoofne hin jiru humna qotiyoo jedhama. Namni hin dhufa ollaan dhufee daggafamee ni nyaatama ni dhugama saniin booda sanyiin ba'a. Minaan gaafa ati hartu horiin hin horaa minaan gaafa ati hartu ogdi kecha numu. Amma yeroo tokko akkasatti gadi qicce taanan dheeche bakka sangaa minaan akkana yeroo tokko amma baadiyyaatti nama birootu na cinaan haraa gaafan jedhu hunda jira oodha jechuun minaan hoos jalaa kaatu jechuudha. Horiin horu aannan nan guddadde amma muchuma jedhanii akka kiyya qabaa muchumni kun leelee aannan dhugee fuuluma kiyya kana fakkaata rabbi. Kanaaf cimoo kaa'e qondaala. Kanaaf akkana baay'ee taa'edha. Akkas isaan qabaddee jechuudha. Ansaa tokko kiyyuma. Maaliifan kana jedhe ansaa tokko kiyyuma. San irratti itittuutti aannan nagnee dhuguna. Maalinni aadaan hedduutu bade jabbileen gaafa dhalatu marga qabanii dhalee dhadhaa qabanii muudanii dugda isaallee muudanii sa'a dhalte sanillee akkasitti muudanii aannan dugdarra naqanii horii raadditee yaa hortuu kormi kee yaa qotu akkasitti waan aadaa hedduutu jira hangan argee kanatti jechuudha. Aadaa hedduutu badee amma horiin horuu didee qotiyoon yoo waggaa lama qote akkuma nama amma madaabaraa nyaatee kana ilkaan illimirraa jedhee irraa dhumee argite. Faloon hin barbaachisu. Faloo barbaachisa malee ani amma hayyoota yookiin abbootii gadaa gamanumaan dhaamsa kiyya dabarsuu wanti hin barbaadu. Aadaan inni ganama jiru, duudhaan inni ganama jiru hedduu kan hafee jiru, hedduu kan badee jiru. Haati siinqee ateetee jedhu, ateetee facaafatu, diriirfattee ni muudu. Gaafa akkasitti muudan manni guutuudha. Biddeena irraa mana keessatti biddeenni tolfamee biddeena lama warraa fuute masoobii guuttee waan bakka bu'uun argitu. Farsoon gaafa gaaniin lama nammee kan gaaniin tokkichi cidha meeqa gaggeessu gaaniin lama sin ga'u hin jiru. Maaliif abbaan kiyya kana na barsiisaa ture. Abbaan kiyya kana faranjiin ta'a jettaarra jechi inni jedhu suni naa galaa dhufe. Maaliif aadaan ganamaan xiqqaa ta'ee arge hubadhe haalli isaan waaqa itti kadhatan haalli isaan itti yaa rabbi uumaa jedhanii ganama bahanii balbala dura ta'anii bunnillee gaafa daffu loowwan keenya biyya keenya Oromoon gaafa kadhatu
ofii qofaaf miti biyya keenya nagaa taasisi. Laafaa kennuu roobii waaqallee gaafa kadhatan jechuudha. Laafaa kennuu roobii sanyiif dachee waliin nuu gahi akkasiin kadhatu wayyoon inni amma hundi isaatu wafee jira. Wal makaa ta'een? Wal makaa ta'ee maal wal makaa daree? Wal makaan kun immoo chaalenjii fidaa jira jechuun baruma kana yeroo dhiyoo keessatti kan argaa turre irreecha irratti. Irreecha bishooftuu irratti. Akaakayyuu kiyya waan jedhe sitti yeroo tokko asii bu'eetani taa'eeti yaadaa jira ayyaana yeroo tokko akka bakka ta'e illee dhaqee maal jedha yaadaa jira abbaa maaf yaaddaa jennaan jedha maal abbaa maaltu badee jennaan dhimma akka keetii kana naan jedha maali abbaa maaltu badee maaf akkas naan jettaa jedhaan ijaarsa baay'een dudubbisa beekta. Walitti dhiyaanna umuriidhaan ana jaalatee isa jaalatee kana nan gaafatina baay'ee wal jaalannas baay'ee walitti dhiyaanna ilmoo yeroo ammaa kana maaliif akka muka darbee akka muka dabee jajallataa naan jedha akka muka dabee jajallataa warri kun gaafa jettu maaddii baatee golattiin ol kaataa ilmi taa'ee baratu ilmi taa'ee ilaalu maalirraa barataa naan jedha maaliifii jennaani. Alaa gaafa balbala akkas ta'u isuma nyaachaa jiru baatee golattiin ol fiigaadha. Inni amma inni duraa kootu naa nyaadhu kootu naa dhugii deematu eekili maaliif hafee isa dura maaddiin hin nyaatamu. Waan ammaa maaddii kaasetti ittiin dheecha waan ta'eef maaddii sin dheechitee jirti naan jedha. Maaddii sin dheechitee jirti. Fuutaniitti golattiin ol kaattu. Ilmi taa'u immoo maalirraa fakkeenyaaf amma eebban ijoollee maatii waliin kana dhiyeeffatee jira. Maaddiidha. Osoo nyaataa jiranu tokko ala balbala gaafa godhe eebban kana kaasee golattiin ol fiiga yookiin haatee mana eebbaa kana kaasee golattiin ol fiigdi taanan ilmi eebbas maal laala haa abbaan kiyya waan akkanaa gochaa jiraami innis boru kana jalqaba maanni wayiif akkas godhee jaaga inni beeku waan ta'e akkas godhee akkasumatti guddata rabbiin waa baasu. Kana qofa osoo hin ta'in irreecha fi oromummaa fi duudhaa oromoo balleessuuf wantoonni qabatamaanis hojjetamu jira. Fakkeenyaaf amma irreechi maqaan akka badu bakka irreechatti wanni hin taane yeroo godhamu jira. Namni kana immoo hin beekne Oromoota akkana godha jechuun Oromoon amma wayii qaleetoo achitti hin darbatu. Abbaan ta'e wayii falachuuf yookaan immoo maqaa Oromootiin wayii daldaluuf yookaan immoo maquma balleessuuf si galee amma namni baay'een lafaa kee irreechaa xunqullinnaa adallande faajoo. Jechuun wanni miti lagatti faa akkana gootu miti jedhu. Garuu yeroo baay'ee warroonni akkas godhan warra afaan Oromoo iyyuu dubbachuu hin dandeenye. Gaafas dhufan jechuudha. Si galee waan kana balleessuuf wal makaa kanas hin jedhe kana. Amma gara fuulduraatti jechuun Oromoon yeroo hunda garaa laafa baay'ee jechuun waan keetirratti akka wanti kee sun hin fayyada taanaan cimee akka itti of eeggannoo barbaachisa. Jechuun namoota jibbuu osoo hin ta'in of eeggannoo. Si galee ayyaanni biraa yeroo kabajamu bee hin beekna bee as fuula kanatti Finfinnee kanarratti yeroo kabajamu. Warri ofii isaaniitiif eegumsa meeqa akka isaan godhatan komitee mataa isaanii uummatanii warri faallaa ta'e warri wanti sun hin ilaallan. Irreechi hunduma hammata. Oromoon akkuma maqaa isaa hammataadha. Hunduma deemee hirmaata. Si galee hunduma deemee hirmaata. Afaan biraa dubbatu afaan barbaade haa dubbatu. Ati dhufte taanaan hin dhufin hin jedhu Oromoo si galee. Kana keessa garuu wantoonni tokko wantoonni maqaa Oromoo gurraachessan kan Oromoon hin qabne yeroon itti godhaman ni mul'ata. Fakkeenyi warra biraa sun amma asitti ta'uu qaba fakkeenya. Gara fuulduraa irreechiin kabajama Bishoftuttis Finfinneettis hin kabajama si galee. Komiteen of danda'e yookaan gama mootummaatiin ta'uu mala. Yookaan immoo namootuma achitti waan dhimmi kun ilaallatu ta'uu qaba. Kanarrattu orgaanaayiz ta'uun dirqama. Badiin akkan uumame. Irreechi bara 2008 amma Oromoon pirii dursee akka walirratti hin hojjenne agarsiisa. Yeroo namni sun hundi deemee allayyaatti namu. Sababa siyaasatii sodaan jira. Oromoon yeroo argu tokkummaa isaa yeroo itti agarsiisu iddoo sanitti silaa reebamuu qabu. Ta'ee garuu dhimma siyaasatii homaa gochuun hin danda'amu. Garuu oduu dursa qophaa'uun jiraate osoo dursa wal quba qabaachuun jiraate si galee namoonni kanatti dhiyoo ta'an osoo uummata ibsa kennanii yeroo siyaasaa yeroo ta'u
achitti maaltu akka haapin gochuu danda'u osoo dursa yoo wanti tokko ta'e wal bira dhaabbadhaa malee walirraan dheechinaa oduu dheechitanuu wal miitu uummata baay'eetu iddoo sana jira jedhee osoo waliif hojjechuurra garuu walirratti hojjetuun ture yeroo sanii ammas inuma jira. Waan akkanaa kun baramuu qabaasin jechuufani. Amma fakkeenya daaqoo gurraacha qaltee achitti nama geessu kan to'atu jiraachuu qaba. Si galee faranjiin biyya alaa dhufuu danda'a waan kana laaluuf. Wanni sunoo waraabame. Maqaan Oromoon banne.